Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashama harka fuune, kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nu nagaa jirra, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hayyee daawwattoota keenya, har'a deebi'ee dhufee jira. Maal qabattee dhuftee yoo naan jettan, haadha Foozii asirratti prank jechuudha. Kadir gala jira, laaqana hojjedheetini buna danfisaa jira. Kadir dhufe naan jedhe, obboleessa wajji dhufaa jira, kumiyyillee wajjin dhufaa jirti. Isaan fillifiilitti haadha Foozii saalfachiisuuf deemaa. Daawwattoota keenya, dhiifama garuu isin nama guddaa akkamitti akkana goota akkanaan hin jenne, prankidha. Haati Foozii addugaa dhufteetiyyuu prank hojjetaa jirra. Prankiin maal akka ta'e beekaa jiran jechuudha. Haati Foozii ammoo ture ayyaanii fudhattee suuqidha. Maal akkasiin barbaadeen beekan garuu gadi baatee jirti. Na dhagayaa hin jirtu yeroo ammaa kana. Gisee isiin deebitee Kadir fa'aallee dhufanii jedhan, jara fuulduratti prank irratti hojjedha. Prank maal akka ta'e viidiyoo keessatti ilaaltanii share, like, subscribe gochuudhaan na hojii turuu hin irraanfatina. Kallattiiwwan gisee jara deebite walitti deebina. Nagaa naa ta'e, fayyaa naa ta'e. Hayyee daawwattoota keenyaa, haati Fooziyaa dhuftee jirti, ala gibbii keessa jirti, Kadirfaallee dhufaa jirra naan jedhanii jiranii, isin na wajji turuu hin irraanfatina isin jedha daawwattoota keenyaa. Ani prankiin kiyya kaarraa garuu warra baay'ee na sodaachisaa jira, na wajjin turuu hin irraanfatina isin. Hayyee daawwattoota keenyaa, hundi isaaniitu dhufanii, haati Fooziyaa immoo jalaa banuuf baatee jirti. Ani immoo qophaa'ee jira, gara akkana na goggodhaara. Prankiin kiyya kaarraa baay'ee na sodaachisaa jira. Ni beeka, isinillee akkana arrabsitan homaa gochuu hin danda'u, dirqama hojjechuu waan qabuuf. Yalla. Seenaa kotta areen. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kotta, seenaa. Akkuma gurbaa dhiqee nama taa'e. Kumiyye. Seenaa kotta wayye. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Areen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal lafa dhooftane? Nagee jirta. Jirtu. Fayyaa qabda. Fayyaadha. Nagee. Munaaf na godhaa jedhee. Kaa kotta. Kottaa seena, seena kumee. Seenaa ta'a. Achi deemaa ta'a kamaa. Misbaa gabaa, maa gad deebita? Maal keessummaadha isin kun seenaa? Qola misbaa naa seena. Misbaa naa seenu. Let's go. Hundumaa isaanii. Wayii. Seenaa seenaa. Taa'uu aduu dubbinu. Kumiyye jira. Seena seena alaa maal gootan? Seenaa. Nu aduu ho'ifanne jennee Isin gurbaa jalaa dhiqnaa. banuuf. Aduu ho'ifannee soba achi botetteenee. Eh? Ulumaa gad aduu keessa turre nu akkuma dhiqanne. Maa turtan garuu baate isin eega bara. Dhiqanne kaa dhiqanne. Wanni feena jennee Kadir. Raayyo. Kadin eedanii. Rayyaani. Raayyaan. Rayyaani komme. Rayyuu. Natti kennaa. Rayyuu. Rayyuu, rayyuu, rayyuu koo. Bareeda. Naannoo bakka nagaan jedhu raayyaan malee. Yesus nagaa isin hin jenne isaa. Narratti hin kufne. Anallee kaayyuu kanatti ashuu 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 Narratti hin kufne. Narratti kufte. Dhufuun feete daafuu nagartoo ittisa. Wayidana. Macaan nagaa naa jettee narra kufte. Sun tarte ammallee ashiyyee akkam jirta, ashuu maal qaba naan jetta. Ashu habibti hayati galbi ayyoni. Hundaafuu yoo akkam isaan qophaa'e immoo horee bira dura bisaan nyaanna. Yaa baada Dhiifama umri. wajjin farda isin dhiqachiisan. Gadha. Maal koko? Aduu nu gube. Aduu bitan. Raayyaa aduu gube jira. Rayyuu. Aduu biyya sana keessa deemtanii waa hojiif keessa deemtan immoo. Nullee ho'ine xiqqoon tasgabboon hora. Lakki. Lakki. Ayyeesh. Jala dhugi kaa keessummaa dha jala dhugi. Keessumallee Agarsiisa abbaa kiyya. Abbaa kiyya akka malee nutti ho'u beektaa. Baabaa kiyya. Rayyuu. Rayyuu kiyya rayyuu. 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 Abbaa. Maal rakkoon qabu? Raashi. Dhiqaadha kumiyyee rakkoon qabu. Fidi fidi. Ara ta'e ara baala taate. Dhiyeessi jaarsa biyya namaa dhiqachiif durii si bakka. Hangafa waan taaneef. Ayyaa nyaata baasaa bahe. Anaaf inni walii dhiqe maal gootanii isin nama. Akka eenyu walii dhiqa. Nyaata bakkuma tokkotti nu kenna. Baba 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 baba. Baabaa. Ani inni kanneen jedhee aaru jira. Rayyaan maal dhiqaa? Nyaata uffatte jedhee sitti aare rayyaa. Amma dhiqanne Biyya nama. sukumateera rayyaa. Raayyaa. Rayyuu. Hirriba hin quufne. Rabuudha. Isa qarqara ishee. Ergaa sana Ani beela'een jira harka darbe. baasaa jira. Beela'een jira. Daqiiqama 10 deemtee beela'eera taa'e. Namni qoteetu sa'a jaatti galeetu nyaannu jedheetu. Gisee san dhugaa rabbiin beela qabe. Amma garuu akka kan sa'aatiin darbinaan. Yaadatta garuu akkasitti haama sa'aatii 11tti baanee. Ani haama mana keessa wallaahi haama ani hin dhageenye. Haama gammoojjii deemnee haamnee gallu san bichaadha. Haamaan baddaa waame. Seenaa olii ol himadha. Dalayne malee dalayne. Yaadachiifadha. San keessa balaashi. Wayita gaara riyaan wallaahi namni Dorgommii achi oli tabballi dorgommii deemna lafa. Gaara gaara ijoollummaa. Ijoollummaa. Ijoollummaa gaaratti fixan. Ijoollummaa itti laa. Ande anna amma andiran bakka. Amma jaarsa jechuu keessan. Laa ammallee ijoollee lakki. Gana andi firee liji kun. Maal jechuudha amma gana daa'ima takkaa bara nama. Kumile. Arani baala. Kun haala boodii asanillee nyaata nyaata. Nyaanni kophatti maal haasa'arratu maal jira. Kophatti maali kumee taatee? Kumee kottaa. Nyaata bakkuma tokko nu kenna boo. Maal jedhu? Nyaata bakkuma tokko nu kenna. Maal bakka tokkee fi kiyya ani nyaata abbaan nama baadiyyaa nyaata asumatti. Nyaata asitti maal inni maali? Asuma jaallata. Waantillee kanuma waan hunduu kanuma. Annama baadiyyaa dhufe nama achitti kaboota kaanii kan olii gala cimaalaqee dhufe jiminaan hin nyaadhu. Nyaadda addaatti nyaadha isin nu Rabbi bismillah. Dhagaa hin gaafatanii. Jalaan tuqina. Jalaan tuqina. Gaafii wayii qabdis. Giiftii tiyya. Haara koboota dhugaa dan bobeessa. Dhoqqee sinaara. Findoo fardallee wanni nama harra jala ka'ina. Anna kanaan nuti wajjaa nyaannu taataniira. Waan biraa dhiisee fincaan harree torba kanaan hara. Rabbi rabbi jala Afachuudha darraan to'atee. Namni dhiqatu malee manaa ba'a. Dhiqatu malee namni laale. Lafa katamaa dhiisi. Baadiyyaa mana illee dhugaadha ammallee baadiyyaa. Hin araadha. Hin araadha. Waan hundaa gara qoshashaa hundaa akkuma laala. Ani amma dhufe silaasitti dhufe. Kabajaan qabu ani bineensa kadda jedhu bineensa wadda nyaatu. Maal immoo kaleessa deengatan hojii nyaatanii amma maal Abbaan si kaleessa deengatan nyaatan cufee. Hin diddi isiin diddaatti jirti adadaaf diddi argalee dhagaan. Ani yoo midhaan qajeelaa fi nyaatu. Midhaan illee hoodhu. Haayadhu. Ilma keellee narraa fudhan akkanumaan daa'ima iyyuu daa'ima kiyya jedhee inni godha. Ani hin gala mana qaba. Harka qaba luka qaba. Midhaan nyaataan nyaatan gaafa deemtan. Narraa fuudha. Hin nyaadhu. Hin jedhamu. Taa taa hin Hin taa'uun deemaa. Lakka hin nyaadhu maa bineensa ati. Maal haasa'u kee tataa? Ati harteetti Yaadu sammuu si yaadu. Isa abbaman harka mana re'ati. Haree. Shamallaytee akkatti hartee waa hunda hartee. Gizee san tartee murteen sun nama warra Haa ati baatee irra gubbaan yaada. Daree gadi lulni. Ana warra katamaa warra katamaatiin. Yoo ta'e hoo. Katamaa jaalaa jiramu katamaa jaalaa. Ani warra qoshashaati. Ani kan ajaa'ibe kaashaati. Akkam yaada sammuu akkam yaada nama baay'eetti nama Maagii Yoo dhagee sanarra dhagee yoo midhaaniif taate. Si dhiise yoo Yoo nama biraa qabaate. Abbaan isaatii mee. Isaan harka keenya bara maal taate? Makiinaan kaa. Beena makiinaan baga galtanii baga argitu. Ooyyaa hin galtanii galallee akkatti hin galtanii isin namni ilaala. Deeggarallee nyaanne hin diddi adaa isin maa harka kiyya kana doonni kan akkamitti doonni hin jenne ni nyaadha. Ani kosiidha. Ani waan feetanillee jettan. Ani hin haraa fichaa bara hin dinne. Hin hara fichaan harka kiyya jira. Ishi si wajji nyaadhaa midhaan kana nyaadha. Ani sun nyaadhu kan adda hin jira wajji nyaadha malee. Dhiisa. Jara wajji nyaadhaa. Jara wajji. Adduma nyaatan adduma nyaatan midhaan. Atummaan kaa ati nyaadhu. Ana baadiyyaa dhufee midhaan nyaadhu. Ati nyaachuu baattu tiris kottaa daa'ima kenna kottaa nyaadha. Laali kumiyyaatiin beektu waa'ee warra baadiyyaa. Wanni isaan na camalee hin jiru. Oduu dhageette Haa, midhaan jettee isaan jibbisiisa laa. Haasha asitti asitti xiqqoo kana sirratti Farda gaarii yaabbatanii deeman kana hin beektan isin manatti fincaa'aa baadiyyaa. Manatti fincaa'aa ni jedhe harka isaaniitiin xaraganii gadi baasan. Ani ammallee mana guddaa qaba mana faana 30 qaba. Harreen achi galti, hoolaan achi galti, qotiyyoon achi galti. Achi godhe. Asuma firaashni kiyya asuma jabbii as fidee asitti hidhee hoolaa ilbayyoo hoolaa as fidee asuma jira kun abbatti lafa kootti dhiyeeffate kanatti asumatti asuma jira horiin natsaa jira. Dhageeffadhu kumeraa waan Maal taarree? Laala dhageeffadhu. Mee maaltu ta'e? Ati guddaan dhibatee. Ati illee dheengala dhuguma rabbi dubbachuudha. Kadha magaalaa jiraadha maal maal kan jettu. Gammoojjii keessa dhagaa san keessaa baatee akka taasisu. Hojii dhagaa keessaa Dhagaa san keessaa baatee bishaan burqaa san duudee guddatee bar laga yaa duudee guddaa nyaate. Sun dabarte. Dhiisa yobbamaame ani har'um isiin baate waggaa 4 3 geette ani kalee dhufee odoo torbaan hin gahin jabbiin kiyasi Waggaa 10 baate. lukkuun asii lukkuun asii jabbiin asii hoolaan asii firaashni kiyasi asuma rafa. Baatirii itti sadhee jabbiin tiyya walitti maratte ka'ee achuma jabbii tiyya addaan hiikee deebi'ee deebi'eera. Dhoqqelleen achuma jirti malee harka kiyyarra hin jirtu. Ambariitu gadi badda. Ati dhiisi ati dhiifadhu ani midhaan kee kaadde bineensa jettee nyaadhayu an daddafee nyaadhayu. Ee nyaata wallahi. Ani manuma kana qaba midhaan kana. Bayi bayi wallahi bayi. Dhiisa Adam. Dhiisa meeshaan irraa jirti manaa bayi. Ani yoo taatellee midhaan kana nyaadhee bunas dhugee geeffadhee sat jedhee deemee. Kun tuffii namaati moo maali? Abbaan manaa kun hootee an sin beeku. Naaf sama manni kiyyaa maali? Odoo isaan jiran kiyya hin Situu jira hundattuu Silaa isaan midhaan nuti taate maal taate? Dhiifnee baanu mana kana midhaan asii bahu ani qofti dura dhaan asii bahu isaan osoo hin ta'in. Laa mamaan isiniif nyaataa jira bara midhaan nyaadhu misira. Namni adda adda nyaata inni illee nama nyaata. Namni sassaqayyee kumiyya sana gurguraatillee nyaata. Deemu deemu. Yeroo kun siitaa bitaatillee nyaadhu ishee. Nyaadha. Garuu gima siitaa gadi siitaa. Waan feetaa isiin haa taatu malee. Kottu nu hundinuu bakka takka nyaanna. Akkamiin nyaanna? Kottu. Yoo akka isii taate yoo akka isii na jibbite yoo gaani adda addaa nyaadhu maan bineensa. Nyaata sitti taate. Isa kan nama baadiyyaatti qopheessillee nama nyaanna. Lagayme harda yoo hiite farda ila lageette yoo baadiyyaatti farda yoo qabu jedhan koobootti qicanii adda farda tokkochaan qaban malee ani fardallee miti. Hardi koobootti waa qicanillee miti seera nyaadha midhaan bakka namni nyaatu seera nyaadha yoo sadii guddisee nyaadhallee seera nyaadha adda hin jenarraa. Odoo akka keetitti bara odoo namni kun ilaalaa dhageeta namni kun osoo baadaa jira haasha dhageeta osoo nama akka onnoon taane qaata mana kana bayanii deemuudhaan kanaan qammasa. Isiniif qaba. Ani kun gowwuma bishaan jedhama. Isiniif malee ani siif miti bara bamaan ammallee ani mana isiitti hin oolu isillee hin taa'u isiniif nyaadhalle isinii badhee bulee dhufee kan midhaan kana nyaataa jira malee ani siif miti. Na nyaadha. Amma walmaafuu itti dachaa nyaata midhaan akka feetan godhaatan isin wajjin nyaadhu isin jechaara. Hin nyaatamu nyaata. Nyaanni sin Maa galchu. nyaanna midhaan? Sin galchu amma Nyaata isin ta'e. Nyaadduun. Hin nyaannaaf hin nyaannu sin galchu. Firaanki hojjetaara. Firaanki hojjetaa jira. Ashiyee. Isaan irratti firaanki hojjetaa jiru. Firaanki har'aa kana jara osoo hin taane akka isin natti aartan ni beeka daawwattoota keenya homaa gochuun hin danda'amu. Haati fooziyaa kana dhengada firaanki hojjetti waan ta'eef isaan irratti illee hojjechuu qabna jedhee irratti hojjedhe dhiifama guddaa isin hin jedha. Haadha fooziyaa irratti firaanki hojjetta kaati. Deemni irraa hojjeta. Qaami godhaa. Firaanki hojjetame isaan irraa nama faalaas si kadhadhaa. Laamin isaan irratti firaanki hojjettaati midhaan nyaatin hatte waan nyaate waan haasa'anii firaanki viidiyoo hojjetan. Kana gadi galan deebitu gadi. Bakka dhiisa. Akkas jettee dhiisa yoo bamaan mee dhiisa. Dhiyaanni kabajaa qaba koottaa hin nyaannu. Lakki midhaan kabajaa qaba garuu firaankiin hojjetamuuf namni irratti hojjetamullee murteessaadha. Itti galbi. Dhiifama ishee ati firaanki fi malee ni beekta dalagaa fi malee isin wajjin nyaachuu jibbeetu miti dhiifama. Koottaa ta'a. Koottaa ta'a. Bamaan isinillee ta'a. Ta'a. Ee. Nyaata. Walumaa galaanuyyuu uummanni aare kan aariin hin jiru tokko afaan qabatee hafe achitti gadi isinii siisaa qoya. Rayyaan illee nu rakkisaara. Namni natti hin aarin hin jiru. Waliigala isaanii natti aare. Takki selfii kana asii balleessi. Kun haasa'uu hin dandeettana. Yaada kennaati gara nyaataa deebi'a. Ayisa akkana keessa xumuru xumuraa fi taasisa. Aara kootu deebii taayi. Mis balee adda baate kun. Ani ishii kam baadhee kam dhiisa. Deebii taayi. Hin barbaadu. Hin barbaadu. Ndikatini kootu isuma. Aara mis bakoo deebii taayi. Kootu ndikatini. Bakka firaanki raawwatu. Yaada itti kennaa ishee hoqa. Firaankiin taphaa haati kootii asirratti beekanii isin immoo maal baay'iftanii kootu kana kootu deebii. Firaanki midhaan nama hojii nyaannu hojjetan nama Ashiyee. Samoona hojjetan jiranii beekanii kootu. Odaama odaa isaanii ta'e rakkoo qaba. Ganama fooziyaa imimmaan xabboo siftaat fooziyaa. Ulee irratti baaseera. Tadeen akka san seetani. Tadeen wallahi boote boote. Boote akka ta'u. Imimmaan moojjite geesse fooziyaa. Ennaa akka faluuf fooziyaan hin beektanii dubbii sirriitti hin dandeettu ani irraa kafaluu qaba. Barasa. Siyaasa. Fooziyaadha haadha fooziyaa irratti firaanki likii baate. Qiimii Kana baate. jecha amma yaada kennaa kalaas nutti hin dheeressinaati yallaa dhiifama ishee. Isin dhiifama ishee. Hangaluu yaada kanarratti kennuun baay'ee ulfaatullee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaa dalagaadha waan ta'eef homaa gochuun hin danda'amu. Isaan illee gaabaranii jiru firaankiin maal akka ta'e. Firaankiin kun dalagaadha yerganii. Kanaaf isinillee daladanii edaa fooziyaa yookaan nama gochiftan na fakkaate. Wajjin boojjisneerra fooziyaa. Baay'isawee nu hunduu baadiyyaa dhalannee akkasitti haadhatee na harree fi ganaa isin agartan kanaan harree daa'imee. Nyaannee jirra saniin bishaanuma san dhuyne. Bishaan san nafa dhiqannee laalaa gadi asii kaasee haga miilaa haga kotteedha kana. Egaa kun baay'ee namni illee waa irraa barata jedhee daadha baay'ee. Amma ani kana laale biraan kana gisee hojjedhu akkanuma sun jedheeti miti. Namni tokko tokko baadiyyaa dhalatee baadiyyaatti guddate gisee garuu gara katamaa gale nama baadiyyaa dhufu qaxayyafu guutee jira. Barumsa qaba jedhee hojjedhe si jenna. Akkanaami. Irraa galatame maal jenna silaa galatame. Salaam alaikum jedhaati. Haadha Fooziyaa isinillee yaada isin salaama jedhaati. Mee maaltu dhagahame haadha Fooziyaa Ani yaada. wanna takka irratti hin dhagaamne wanni kun waan wanni jedhee Amma waan biraan hunda hojii eeggate. ta'ee waan Amma eegalee Beekin dura hin beekin dura Yoo dura aartan immoo naa. ani gisee dura aaru aarellee eegasuma jettee isin kolfitee olii gadi jennaan oma tokko Irraa galee jedhee narraa galee wallaahi maraafuu qulqullaa'ee waan tokko alhamdulillaahi jedhee muluun ilma kiyyaa taphatanii haa kolfanii homuu waan gaddaniif hin qaban isaanillee. Wallaahi. Isaan dhiisanii dhiisanillee alhamdulillah. Ee wallaahi. Yaada isinis salaam alaikum jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma biraan Aisha naadha. and Kadir. Akkam jirtu fayyaa jirtu dhugaa dubbachuu Dhigaa. dha. Isaan jaalaa onnee koo nama deessite Aisha. Maaliif isaan jechuun haadha kooti ani haadha koo akka haga itti jaalladhu. Yoo namtu hin jaallata ani akka itti jaalladhu addumatti hin beeku. Isaanis akka haadha kootti ilaala waan taateef gaafisiin isaanii addaa ture keetti. Nyaata. Isaanii addaa ture keetti isaan addatti nyaatanii baadiyyaadhaa dhufan gaafa isaan jedhani. Nyaadha amma nyaadha. Baay'ee natti dhagahame alaa kulli haali immoo amaraaf wanni goonu tokko hin jiru akka firaanki ta'e firaankichi immoo yoo sii milkaa'een jedhaani. Madamni tinaa milkaa'e isin boochisuu kan isin dhageessan. Isaan wallaahi dhuguma. Haadha Fooziyaa caalaa isintu biraan kitee jechuun hin danda'ama. Bismillah maal isaan biraan goote biraan nu goote. Salaam jedhi kumee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa jirtanii Kadir Aisha inni Kadir nagaa fayyaa jirtanii nuti nagaa alhamdulillah rabbil alamin fayyaa nuti nagaa jiraadha jiraadha. Baay'ee xiqqoo nu aarsitee ture gina piraanki watee uumaa godhuu hin dandeenyu baqa taqabballee jirra. Hayyee daawwattoota keenya hundi isaaniitu taqabballee jirra jaalatanii osoo hin taane gittii isaanii taqabbalan hundee jaalatanii taqabbalani. Kana jecha firaankiin firaankidha firaankiin dalagaadha. Irratti hojjedhee jira haadha Fooziyaa dhiifama gaafadheera isaan caalaa haadha Fooziyaa caalaa isaan turatti aare isaan hundaanuu dhiifama jedhee jira. Share like subscribe gochuudhaan na jajjabeessuun irraanfatina ani immoo piraankii nama aarsuuf nama kofalchiisu qabadhee dhufuun irraanfadhu meeshaaleen akkasumatti jira irraa hojjechuu xiqqoo gisee dhabne malee meeshaa nama beeqattu jira tartiiban hojjennee viidiyoo isaa isin agarsiifna haga sanitti nu wajjin tura share like subscribe godhaa. Isaan nyaannu hin jenne Haa nyaannu jettan. Haa nyaannu. Geessine maal nyaanne? Aaraa aaraatu iyyuu harkaan tuttuqaatuma jiranii hundaafuyyuu ma'asalaama baay'ee.